Ayyee. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ayyee. إن الحمد. خذ jiigaaboo. خذ خذ fudhadhu أيها السني yaa nama gara hadiisaa fi quraanaa ifirkisu fudhadhu jechuudha. خذ أنت sii keessa jira أهل السنة والجماعة. خذ أنت jechuudha ati fudhadhu أيها السني yaa nama hadiisaa fi quraanattiin irkadha jiru aqiidaa ta'e fudhadhu. عقيدتك aqiidaa ta'e fudhadhu. Aqiidaa ta'e fudhadhu. من الكتاب. فإن للعقيدة الإسلامية مكانة عظيمة. عقيدة إسلامية إركفمت تناف sadarkaa guddoo santu taadhala. فإن للعقيدة الإسلامية aqiidaa gardee islaminatti irkifamtu tanaaf waan guddoo sadarkaa guddoo مكانة عظيمة sadarkaa guddoodhaatu taatuudha. وبها isii tanatti تتعلق rarraati سعادة الإنسان وشقاوته milkiin ilma namaatis hoongummaan ilma namaatis aqiidarrarra. Aqiidaan deeyoonii fi tolte salaanni kee ni tola, soomanni kee ni tola, sadaqaan tee ni tolte. Aqiidaan tee bannaan hundinuu kasaaruma jechuudha. Saniifi خذ عقيدتك aqiidaa tee fudhadhu, aqiidaa tee fudhadhu من الكتاب والسنة الصحيحة quraanaa fi hadiisa sahihirraa aqiidaa tee fudhadhu. Quraanaa fi hadiisa sahihirraa aqiidaa tee fudhadhu yaa. Aqiidaa jechuun maal jennee as dura? Mee eenyuun naa hima harka baase? Haa, anis baramma isinumarraa hin fudhachuu fedhe. Mee jiiha namni tokko jaaha anumaa tuquun eeggadhaa bara. Haa, حكم جازم مطابق للواقع أي الكتاب والسنة لا يتطرق إليه، لا يتطرق إليه شك لدى معتقده. حكم جازم، حكم جازم لل حكم جازم مطابق للواقع. واقع jechuun maali? الكتاب والسنة jechuun hadiisaa fi quraana hagaxamaa ta'e jechuudha. Hadiisaa fi quraana hagaxamaa ta'e لا يتطرق إليه hagara isaan dhufne شك dareemmaan لدى معتقده namticha yaadu san biratti dareemmaan kattin dhufne. Ma'anaan kana akka mireen rabbiin yadii qabaa, rabbiin arshii irratti ol ta'ee kana kasha keessatti hin dhufne qalbii ta'e keessatti si garrassakamuu jechuudha, si gajjabaachuu jechuudha. Egaa silaa waggaa aqiida seenan waa 10 beekuun barbaachisaadha. Kitaaba tokko nu bira ni jira, risaalaadha, qallaadha, namni wajji ilaallee ni jira. Waan aqiidaa kana kurnaa'uu fida mabaadii agartee ashiraa 10 insha Allah aqiidaalee ganaadha gaafa qaraatii dhaabne akkasii bara yeroo sani yeroo nuti bal'isnee aqiidaa akkanatti ilaal harkaa miilaan lafa qabannee aqiidaa waan akkasii bara waan nidhaas mabaadii asiidhaa kurnaa haddii mawduuca thamaraa maqaa isii bakkarraa istimdaada taate waadi'ee isii kana hunda kurnaa wajjin jira. Ilaa kitaaba fannii 15 risaalaa xiqqishoodha bara risaalaa xiqqishoodha fannii 15. Hoggaa hadiisa seentus kitaabuma san banta, hoggaa fiqii seentus waa 10 duratti beeytee itti seenuu. Kudhanillee beekuu baattu waa sadi jechuudha. Waa sadi beeytee akkasitti itti seenta. Akkasii amma tuni waan xiqqoomi. Amma gurrummaan dhaga'u. Hayyee dabri. خذ عقيدتك من الكتاب والسنة الصحيحة جمع وترتيب. ولقبا في ترتيبيزان محمد بن جميل زينو جمم فكاتو نو dhugaan baanaar wallahi jimma fakkaata hin fakkaatu dhugatti inni bar suudii bar hin fakkaatu hayyee. المدرس. Almudarrisu barsiisaa kan ta'e maqaa biituu hundinuu kaa barattaani. Almudarrisu barsiisaa kan ta'e fi daaril hadiisil khayriyyati daarul hadiisil khayriyya daarul hadiisi barsiise. Daarul hadiis yaani kitaabben gurguddaa kana waggaa akkanatti moggaa laaltu amma galtee Abii Daawwii yoo moggaa laaltu daarul hadiis daarul hadiis kitaabben sunanaa kun hundi ichitti xabbaama. Daarul hadiis yaani doktorri faanis ichirraa ba'anii bar doktor Jeeyilaan daarul hadiis bakka madarasaadha ichi keessa barsiisa bakka jabduu dhufte jechuu isiin tun maata sassaase. مكة المكرمة. Daarul hadiis maqaa madarasaati Makkatal Mukarramati. Ibnu Baazichi jaamiyaa Ibnu Baazi Makkatti jechuu eeybi Makkatal Mukarramati jechuu Makkaa kabajamtuu sanitti kan ta'e jechuu alkaa'inu jechuu. بسم الله Maal jetta? الرحمن الرحيم. Aqiidataka aqiidaa ta'e fudhadhu maf'uula taa'e aqiidataka akkasigaa waan ni dhaame wanni i'tiqaada gootu kun dilaamiireen mufrad mudaaf ya'um yadii rabbiitis waan ni akkasitti gaa hunda qabataa inna alhamdulillaahi. إن الحمد لله. Inna alhamdulillaahi cuftummaan faaruutu rabbiif. نحمده. Nahmaduhu rabbi faarsina. Inna alhamdulillaahi jee nahmaduhu lamada maaliif dhufa jennaan maal jenneen liyashraba wa innama maal je wa innama ata بالجملة الفعلية بعد جملة الاسمية ليشرب من الكأسين خاصة لچودغو خاصة اسميتي في خاصة فعلياتس كس جيمي كس الرقم خطابة ونستعينه رب الرغرغار بربان ونستغفره رب الرارارم بربانا. ونعوذ بالله. ونعوذ بالله رب مجنفنا نس من شرور أنفسنا همالي لبو تينيرا وسيئات أعمالنا همتولي لبو تينيرا. من يهد الله namni rabbiin isa qaceelche فلا مضل له. keessa jallisu hin jiru jechuu. ومن يضلل فلا ومن يضلل namni rabbiin isa jallisuu fedhe فلا هادي له keessa qaceelchu hin jiru. Hidaayaa tawfiiqaa san jechuu hidaayaan akkasii miireen hidaayatu tawfiiqin wa hidaayatu irshaadin wa hidaayatu taaliimin akkasitti addaan jijjirtiimi hidaayaa tawfiiqaa jechuu. Wa ashaadu niin beeka beekomsa muramaa ni yaada gardee yaqiinaa san jechuu an laa ilaaha an sha'anii laa ilaaha haqqun gabbaramaan dhugaan jiru illa allaahu badala gaa badala haqqunii kanarraa badala haqqun jechuu kanarraa badala jechuu ilaahii maqaa guddifamaa kanaan yaamamaa ta'e malee ilaahii maqaa guddifamaa kanaan yaamamaa ta'e malee macbuudan bilhaqqiin hin jiruu jechuu yaada. وحده haala tokko ta'een في ذاته وصفاته akkana jenna لا شريك له haala shariika hin qabneen في أفعاله ردا على المعتزلة الذين قالوا العبد يخلق أفعاله يعني eegaa akkasiimi kadalagunuhi qaraatii amma nuti qara'u jirru tana haa uumu rabbiimi akkas asigaa. Ti ana gaafa aqiidaa keessatti bal'isne. وأشهد أماس رقادان بها أن محمدا محمد عبده ورسوله. شو.